Yoo jaartii ta'e horachuu dadhabdee jalaa heerumte maqaa nama barreessuun Amma afaan hin banin jallis. Kalas kijiba namaan hin jedhin. Sii meera. Maal jette? Takka akka keetti miti lama sadii wal dhadhaan takka. Tokkotti yoo horachuu Si jalaa dadhabdee deemaa jalaa baatee jirti. miire. Akka si jalaa deemaa. Kalachuu Si jalaa deemaa jirti. kashaan shaanta gad darbee Si jalaa- deemedee kaanis jalaa itti heerumtee nana. Si jalaa deemaa jirti. Animo. Kun heerumtee si argisiifte kaa taanin ariita tun jalaa heerumte. Mustafa jalli Animo. Heerumte maa seera jarichi waraabee see qabu qaba. Meelaa lama gowwaa laala. Harka heerumte harka keessa qabaa dhiisee kasanii meelaa lama gowwaa. Harka keessaa qabdu harka. Ati kanumatti deebi ilaal gowwaa dirree ishee Hussein fidi. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota fi akkam nagaa fayyaa jirtu isin jecha. Oshee. Atama qoy yoo uummata nagaa gaafatu kana boo'uu dhufte moo maal dhufte maal maal salaamu alaikum jedhaan uummata yaake. Namni namni haati mana isaa jalaa heerumte namni haati mana isaa osoo inni ijaan argu dhiira jalaa biraatti heerumte ganaa dhufee na xamatee Dhiirti imimmaan hin boottu. dhagee kaas Dhiiga bootti. ganaa bashannanti ta'u salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Yaa jechuun waayyuu natti fakkaataa hin jiru. Yaani maaliif beekta? Waraqatii na fiddee jirti. Waraqatii yono waraqatii na hiikii na fiddee jirti. Hiitereet Inni na bu'aan ni osoo na. ni kee heerumte mana kee An kanaan na dhibee kan maal gaafachuun mana deemee dhabee jira. Ka fidee jirti. ti jechuun amma na hiik jetti hiikee situ hiike moo Inni na waraqatii irraa fuudhe waraqatiin qabalee barreessitee fiddee ofii barreessitee koppii hoosiftee hin beeku. Akkuma waraqaa dubbisii raawwatu. Kan natti kennanii waan deemanii bar viidiyoo keessa na kennu. Eenyu sikke? Caaltumaa fi Mustafaan na kennu. Qoy Mustafa mana namaa haadha mana keetii ta'uu hin beekaa hiriyaa kan keetti Ani waa'ee isaan na dhibee nama kanaa yoo baranne isa wajjin gaafa ni keessa asii waamta. Jechuun ati bilbilteen gaafa ture maas. Hin kaasu bilbilni dha. Mana illee dhaqee dhabe simaayyuu hin jirtu warra ollaa immoo deemtu naan jedha. Eshi namichaan duraa wajji haasa'an immoo heerumoo dana hiiksin jette moo sitti Inni heerumaa viidiyoo irratti yoo akkuma uummanni argaa jiru viidiyoo irratti ni heerumaa. Arganuu viidiyoo bar laale jechuun wanni Kan viidiyoo malee saniin ala heeruma daa na dhiisii kana malee kana viidiyoo waan viidiyoo irra taasisan sitti haasofte moo viidiyoo Waan- irratti qabatama wanni isiin natti haasofte kun jiru. Ani ammallee immoo ani hiikuurraa niyyaa takka hin qabu. Mucattii taan ari'ee jira. Deemte na bira. Erga gaafa hidhatti na bira deemte. Galtuma hin qabu. Ani sitti deebi'uuf na araarsuuf na araarsa jedhee Mustafaa kanaa godhachaa jiru. Maatiillee kadhataa caaltu jiru. deebi'uudhaaf. Eh. Isiin oluma kaatee amma galee viidiyoo akkuma arginu gadhiiste hin gadhu. Lakki laalama waa tokko jira beek. Waraqaa na hiiki jette si kennite ishee fidde. Waraqaa kana Mustafaa wajji wajji sitti kennu wajji sitti kennu kana irraa buusin jedhe moo isin araarsina jedhe moo maal jedhe? Mustafaan isin abbaafatee fidee ani hin beeku jedhee waan akka inni akkasuma jechuudha. Aboo Mustafaan harka keessaa qaba akkamitti jedhe tokkoffaa Takkara. Ati maarree maal caatutti alturee Mustafaa bakka inni jirutti dhayxeetti ni wanni hin jettuuti. Hai dhiira meeti? Mucaan sunillee isa fidaa jira yani beekta. Eh? Mustafaan Mucaa mucaa caaltu jette yeroo jedhe itti heerumu jettu kana moo? Mucaa sanuu firaatiin? Yani beekan daasboora yani isa fidee yani. Taadhaa daaspooraa dubartiin haadha takkatti jala shagalee hin jirti kudhanii hin jirti. Jaartii namaa irratti fidaare jaartii namatti fidaare. Ani dhiisu jechuun bara amma isi dhabe malee kun waan waan ta'uu danda'u miti. Amma wanni asi waan dhagaye. Mustafatti dhaqnee ni gaafanna afaan nagaati. Achi booda Obboleessa kiyya ilaala. Saa abbaan gaafa cabse ormi jaballisaa jedha Oromoon makmaakitiin ni dhageessa. Yoo ati fira calliste Mustafaan booda mica jaartii mana kanatti si alabaasetti nama biraatti dalalee dalalee gurguruu dhiisi. Amma yeroo Siyyuu si ajjeesa gaaf san bara. Innaa birrii argate akka inni haasa'anitti. Amma isilleen achi buutee dhabamte daa'imman irraa fudhatte isiin bara viidiyoo san akka waan amma dura waraabdeetti amma hin jirtu. Dhaqeetiniin erga namaatti barbaadan hin Ati jirtu. malaan wanni beeku qabdu isiin yoo barbaadde garuu akka seerattis yoo ta'e dubartiin takka ofii heerumti malee yoo abbaan manaa gadhiise heerumti malee osoo nikaa abbaa manaa ofirraa qabdu osoo mootiyyuu waraqaa sana ati maal siin deebisiniif. Na aarsuuf. Maal waraqaa irratti maa chaabbaa jira? Seera qabeessa waraqaa. Abalee marraa ergama yaa maal taate? Waraqaan seera chaabbaa qaba? Mana jira malee si argisiisa waraqatiin. Sirriitti waa'ee kana illee hin beeku. Akkam kijibare wanni seera wanni waraqaan chaabbaa irratti dhahame. Chaabbaa jechuun Heerumaa seera kanan baana. seera qabeessa. Eeka kanaafuu ka. Ana hiiki inni heerumaa eega sin jette chaabbaa irratti dhufte waraqaa irratti mootiyyuu maal jedha gaa'ila hiika hiika gaa'ila jedhamu maal jedha? Akka amma dura illee wanni kun nima jira beekta. Akkam afaan hin eegi jette moo waraqaa? Iyyanni kun jira. Na hiiki moo? Eh. Ee sheetan maal jette reeta? Heeruma godaan kun jira. Ani amma waanuma jedhu barbaada. Waanuma jedhu wallaale. Isin Amma barbaada jira. anuma naam tere sitti maala gochuun wanni bade badeera micattii waraqaa irraa fuute ta'e qabbalte heerum jette. Maa yoomii jira? Irraa fuudhu malee yoomii? Jaartii mee dhiirummaan ni jaartii namaa niitii namaa fuudhu kun isuma. Laagi kaa guyyama sanuu barbaadu. Amma tokkoffaa dhagaye Mustafaan. Wanni ani si waame Mustafaan tokkoffaa hin beeka bakka mucaan jiru. Mucaan sanuu qabsiisee isaa. Siima galee bakka mucaan jiru beeka inni illee quba qaba. Kanaaf Amma Mustafaan dhufaa jira. Mustafaan dhufaa jira. Mustafaa qaxx goonee gaafanna. Uummanni illee asuma na arguuf ankara kiyyaa jaartii kiyya jaartii kiyya Mustafaan immoo ufuma rakkoo seene. Har'as taanaan borus taanaan dhiisu bakka isin jirtullee bakka inni jirullee beeka waan ta'eef isa har'a rabbi addaan haa eegu. Aboo waan addaati erga kolfisiiste jettu. Kun faashinuma bayya. Waan takka hin jedhamu. Oo lubbu sotu lubbuun jitti arsiin jalatti heerumte jechuudha duute jechuudha. Duute jedhama baratti. Bara osoo hiikee heerumte iyyuu danda'a. Osoo hiikee heerumte yoo si jettu katti ijaan argu katti heerumte jechuun garaan keessa naa roose. Si akkam godhuu dandeettu obboleessi? Akkam gochuu dandeetta? Sababa sanii guyyaa meeqa ciisaa? Amma karaa kana qabu jaarteetti miti caaltu miti karaa kana qabu Mustafaadha. Ee Mustafaadha karaa Mustafaadha kana qabata. Jechuun yookaan yoo daasbooraa ta'e wanti daasbooraadha. Daasboora ammayyaa maal beekan? Yoo yeroo biyya Awurooppaa kana keessa dhufe. Akkasuma fakkaate. Mallaqa rogallee hin qabu shaanta takkatti harmatee gala. Kuma rogallee irraan fuudhu beektaa kuma qarshima yuuroo 1000 fa'a qarshima doolaara 1000 fa'a irraa fuudhee qaba jechuun bira haadha manaatiif abbaa manaa gargar baasa jechuudha. Jechuun gurbaan koo duraan sitti dhiyaatu yaada isaan beektu Mustafa kana. Ani irraa godhi jedhee inni amma durallee dadhabee jira waan godhan jiru. Waalaikum salaam. Haala ishee kana. Akka Jirtu maal? Haa taphuu seeraati. maal shakkittaati maal kokkolfite moo kudu. Amma waa'ee Mustafaa osoo haasoftan as waan dhufe dubartiin kokkolfiti. Eega jara sisseeqatanii taqaddamee. Wallahi. Dhiirri yeroo Waan kiyya haasa'aa tanka. Dhiirri yeroo hunda gammachuu hin deemu yeroo tokko sirrii. Waan kiyaatiin waan taate waan kiyaasa. Maal taate waan kiyaasa. Nagaa jedhiin gaawwatullee maal maal rakkoo irraa qabda mamaan. Rakkoo isin narraa qaba rakkoo inni narraa qaba naa gaafadhu. Jechuun rakkoo kaamu haa inni illee malaa hin beekna fakkaatiin Mustafaati malee. Maali? Maal haasoftan abbaa? Maal haasoftan? Jechuun rakkoo jira isin jidduu maal nagaa maal isin jechuu didee. Maal isaa beekan inni gaafattaa dur? Waraqatiin deeggarda natti fidan kamaaliiti? Maal waraqatiin deeggarda na fide guyyaa sammaa nan gaafatiin akka mataa buuftee tamma inni taate. Waraqaan deeggarda na fidan maali jedha waraaba immoo ajaa'ibuma qaba nyaatee. Waraqaan deeggarda na fidan qaba. Guyyaa san yeroo namni waa itti boqqoon nama tuffatuuti beektaa abboo obboleessa kiyya kabajamaan jaartii teettu akkana akkana waa hunda itti haasofnee tama kabajaa dargisee nama tuffattama nama tuffattamii. Eenyu si taasa? Lekki Mustafa rakkinni jira yoo rakkinni jira. Hin beeku ani rakkinni jiru sabbee kana banda gaafattaa duuba. Lakki amma maal naan jedhe beektaa inni illee haadha mana kiyyaati. Akkatti dhufteetini waraqaa Mustafa wajjin fuudhanii illee fidanii. Achi booda immoo rakkoon birallee caaltullee fiidiyoo yoo waraabdee gadhiiste. Fiidiyoon caaltuu waraabdee gadhiiste kana keessa immoo namni harka guddaa gahee guddaa taphataa minaa guddaa taphataa jiru immoo Mustafaadha. Maaliif? Namichi kuni kan caaltu wal arge sababa Mustafaati Mustafa wal agarsiise. Jira jira. Guyyaa meeqa laa laa guyyaa meeqa na siyaa yaadee fi aniin kun mugaffala Lakki, beektaa. akka feete guyyaa feete yaadde Jaartiin ta'e heerumuu deemti obboleessa kiyya dhiira ta'e jedheeni mee haa heerumtu naan jedha bara namaayyuu akka waan mee maaltu na ga'e waan akkanaa kanarra. Nami heerumuu deemti dhiira ta'e yoo araarfatte araarfadhu jedheen fakkeenyaaf. Isii bira ga'een heerumin jedhaan isa. Sitti heerumsiisa? Maaliin na heerumsiisa? Lakki dhagee. Mucaa isa wal ani moo? Akkasiin heerumte. Naa himte isiman naa hime maa waliin guyyaa meeqa sitti hime anuu? Sitti fide. Maali maali itti fide? Lemee ilaalla nama gowwaa lemee ilaalla. Dhageeffadhu kaatama laalamu kan si gaafadhu gaafeen si gaafadhu keessa. Nama kana amma Sitti yaada sitti fideera. fide laala dhageeffadhu. Mustafaani haadha mana kiyyaa wajjin waraqaa natti fidee jedhe. Aywa. Waraqaa natti fidanii eega natti fidaniin boodas ammas immoo tiyyuu namicha kanaa isatu wal qunnamsiisee jedhe. Hayyee mee Namichi immoo bareeda. kan dhufe biyya alaatirraa dhufee jedhe. Aywa. Osoo biyya keessa ta'e nama biyya keessa jiraatu ta'e caaltuu wal beekanii yeroo hunda wal arganii jedhan. Aywa. Namicha immoo sirraan dhufe jedhan. Obboleessi Biyya kiyya alaatirraa dhufe kana jedhan. buutee isaa karaa kanaa dhufee iyyuu hin beeku mucaan akka tokko Sidaamoo fakkaata Oromoo iyyuu hin fakkaatu. Mucaayyuu. Garuu ammoo akka inni heerumuu dee akka inni fuudhuu deemullee maal godhe beektaa caaltuun naa himtee jennaan. Muktaar waan akkanaatu jira saahiba kiyya ilma ilaal mee ilaal bira jiraadhee dhiisee maaltu si waan akkasii jedha. Beeku maal jedha hin beeku yaa artaba. Qoy mee tamatti walitti Sochiin hasaara amma. Sin afaan walitti hin tarin hagam. Sochiin hasaara mee qoqoqo. Abboo jaartiin ta'e heerumuu deemti nama akkanaatu jira. Ati heerumuu kana maaliif Furmaata beekta? isin naa hime kaa. Naa himte. Yes. Guyyaa shanii ol naan mari'atte Mustafa akkana na obboleetti. Waan akkana kana keessa wanni na naqe tokko hin jiru. Guyyaa baay'ee walii araarsanii abinni akka manguddummaa illee walii godhee hunduu kanarra taa'e naan jechuu eegalanii jennaan. Daa'ima ofii fuudhee mallee Mustafa na fide fa'aa jedhee waliin ofinaan obboleetti ayyee isa akkasii rakkoon qabu ayyee amma achi waan keessan jidduu keessan. Nan fidinaa jedheen jedheen gaaf tokko inni dhukkubsatee caaltu jaarsi kun keeti. Hin dhukkubsatee dhaqii gaafadhu maa hima kana? Mana alaga sittani. Dhaqii mana yaalaa geessitee warra itti waamtee obboleessuma isaa sanuu ka maali maamma moo'ennu ka dura walii araarsadee jidduu deemu isumaa itti fiddee dhaqi. Eeshi. Si galeemi dhaynee bakka dhibee bakka inni wanni ta'ellee guyyaa sana akkuma nasiibaa yoo dhaynu illee hin jiru hospitaala waan bakka sanii illee ba'e. Heerumuu deemti gizee dhibbaa olitti hime. Qoy dhageeffatu dhis. Dhageeffadhu. eeshi. Heerumuu deemti gizee dhibbaa olitti hime beekta. Inni dhugoomsitu da'oo hundayyoodhani hagaa kunoo sargii godhanii ni argisiisanitti gaa nama dhugoomsanii beektaa mire. Mucaan akkuma osoo hin dhufinuu natti himte isiin. Anoo dhufee mucaan dhufee ammoo viidiyoo waliin waraabdee kaatee ishee itti ishee kan bareedu mucaan akkami simaa miti naan jettee naaf wanni goote maal jedhaa Caaltu immoo. Eeka. Caaltu immoo. Ee. Haa dur wal argan jechuudha. Wal arganii naannoo viidiyoo waliin waraabanii mikee iddoo bashannanaa geesse mucaan maal nutti himeera isattuu himeera ammallee maal irraa qaba reen ijaarsa duraan osoo Kijiba inni oofu kanaam. Obboleessi kijiba namaan hin jedhin tamaa. Inni kijibdaa dhagaya. Amma Aboo isin bara kijiba namaan hin jedhin. Usii dhageeffatu kaati gisee hataa softan. Amma kijiba namaan hin jedhin afaaniin kabajaa haasa'e. Yoo jaartii ta'e horachuu dadhabdee jalaa heerumte maqaa nama barreessuun Amma afaan hin banii jallis. kalas kijiba namaan hin jedhin. Siimeera. Maal jette? Maal jette? Akka akka jettiin ta'e lama sadii horadha. Tokkotti yoo horachuu dadhabdee jalaa baatee miiree. Kalachuu Si jalaa deemaa jira. kashaanii shaanta gad darbee deemee kaanis jalaa itti heerumtee nana. Si jalaa deemaa jira. Animo. Kuna heerumtee si argisiifte kaa taaniin ariita tun jalaa heerumte. Mustafa jalli. Animo. Heerumte maa seera jarichi waraabee see qabu qaba. Ani lama isheet maal Meelaa lama gowwaa Harka keessa laala. Heerumte harka keessa qabaadhe dhiisee kasanii meelaa lama gowwaa. Harka keessaa qabdu harka. Ati kanuma deebi ilaal gowwaa dirree ishee Hussein fidina boo'een callisuudhaan harka keessaa fi Mee qabda. afaan qabadu gisee takka afaan. Kana saafan kabajamaa haasa'e akka duraan haasa'e sanitti. Eeshi aboo Kabajaan haasa'e. Baniin isa taasaa jira. Tayyuu Kijibni isa ganna taanaan kun amma asirratti as bahee naa kijiba ganna. Eeshi Aboo nama larabsiin si jechuu jira. Awoodiin aaree dhibaa qaba. Albaatiin dhoofan immoo likkii sagal caan. Eeshi eeshi. Isaan dhaga'u. Si galu amma naawaam jedheen akka namaa. Beektaa akka inni sharri yaadu hin beekne. Inni itti dhaqee maal jenna obboleessi naawaamuu dhiise caaltuu itti dhaqee caaltuun dhaqiitti viidiyoo waraabaa barsan caaltuun dhaqiitti gaafadhu yaa. Maal Isin narra aarii qabdii miti inni isa dhukkubee jira seemanallee biraa tarte jedheeni Haa waliin sitti hin dhufne. maali maali ani nama ani itti erga dhiisee nama biroo dhaqee waam ani isin naawaam hin jenne. Duuba obboleessi keenya jiru eessa si fuula baadiyyaa deeme. Lakkichaa amma fakkeenya Mustafa illee dongora qabdu. Maal yoo ta'e inni naayam isin jedhe. Ani isin naayam isin jedhe. Dhaqee firii maayii shafti argate beektaa? Eeywa. Amma fakkeenya isii itti yaamte isiin tun aaratti qabdi. Osoo waan biraa qabattee itti dhufte. Maa an bira hin jiru. Dhageeffadhu. An bira hin jiru. Eenyuun Ani caaltuu bira hin jiru sii dhibame akkanuma si dhiisaa osoo namni fakkeenyaaf waan fedhe ta'e. dhufteedha ishin nawaam jedhu. Hin dhufne ka. Hin dhufne maaltu bate ree? Ennaa namu ani osoo ati natti gammachuu qabaachuu baate nama si waam naa waam si jedhe itti nama biroo maadha itti. Eenyuun? Eenyu wajjin? Caaltuu jedhe. Ennaa Dhahinne kaa'ee. Eessa? Dhahinne. Eega. Yoom na bira? Dhahinne obboleessa kiyya achi hin jiru bakka ittiin hospitaala lama bira inni Musa kottaa. Dhugaa gaafataa jira amma dhugaa si gaafataa jira. Dhugama. Dubbiin dabsi jedhe. Dhuguma dhuguma jedha. Inni amma aaree- Isaa iyyuu hin argine kaa. Hin argine kaa isa inni baheera. Afaan meeqa haasa'aa? Bahee. Inni gisee kan inni hin jiru yaa. Ati moo? Dhahinne si dhabne kaa? Maal maal mana hin jiru aneessa. Hospitaala jenne malee numaa mana Caaltuu wal agartee? Hin agarra. Isheen ammallee bara amma sanii miti gabaabaa dubbi'amu. Inni harka keessan qabu jedhami bakka isin jirtu. Koo harka keessaa qabaachuu biyya koo koo sanii miti. Bakka isin jirtu sun beeka jedhe. Ammallee mana hin jirtu si gale. Manallee immoo isaatu kireessee fi Ammoo. Mustafa waan kan hin beektamu hin beektu. namtichallee isaaf fide. Si gale wanti si galuu qabu. Yoo Amma hin beektallee- beeku jedhee waa katame tokko ani waa hunda kana qoradhee jira. Yoo barbaachisaa ta'e sagalee si dhaggeeffachiisuu danda'a. Uummatallee Dhiisa- viidiyoo waraabaa jirullee sagalee dhaggeeffachiisuu danda'a. Rakkoo inni narraa qabu naa haa qabatu. Kan Mustafa. Karaa nagaatiin dhagaye. Karaa nagaatiin. Jaartii ta'e fuudhuu deemuyyuu kunoo adaamama kana keessara. Sun bari. Isa barbaadu dhiisetti nal gowwaan gisee duraatti Dhaga inni mana akkam yoo keessa. ta'e namtichi amma karaa tokkotti badiin qabu dhage. Inni muktaar gadhiise jedhe. Eenyu jedhan? Mustafa Mustafa. Mustafaan eenyu namticha. Kijiba keeti malee ani isaan beeku barrakkoon. Isaan beeku. Barra waluun beeknu barrakkoon kee. Akkamitti? Amma asii osoo dhiira isaatee xiqqoo Waan mataa namtichi takkatti illee. kijibni ilaalan baa barbaadu. Si galee. La atamma barra osoo dhiira taate kanuma dubbachuu dhiifteeti isumaa gaafatta. Dhaga isa farkeessa jira sitti wacuu barbaadu. Ati maa wacce dhiiftee maali aboo deemin qabii deemi namuma. Caaltuun nama irratti jette. Ani caaltuun nama irratti obboleessa Viidiyoo waraabdee na fidde jette. Gisee kudhanii ol. Dhaggeeffadhu. Amma miti ji'a lamaan dura wanni Namicha hin beeku hin jedhin kaase. Gaafsa Namticha hin beeku kaay. Hin beekta. Eegasiin namni nama beeku tokko. Kan beekne akkamitti Amma nama Koi hiriyaa koi bareeda bareeda namtichi akkana nama akkanaati. Ala jira akkana wal akka heerumuu deemaa naan jette fakkeenyaaf. Eeshi. Obboleettii tiyya wani na galchan jiru anuma duuba fixaa jedheen. Si galeme? Deengada gisee isin viidiyoo waraabduu bira hin jirtu. Obboleessa kiyya si wajjin haasaan jiru siin jedhe bara. Mustafa laal. Si wajjin haasaan jiru. Dhaggeeffadhu Mustafa amma. Dongoree akkasi bira jira beektaa? Amma dhaggeeffadhu. Caaluun heeruma isin jette sitti himti. Ji'a shaniin dura. Viidiyoo illee agarte. Eh. Amma silaa Muktaaritti himuun dura himaa jette beektaa nuti hiriyoota isaati. Hiriyoota keenyaati. Walitti hiriyoota miiree. Viidiyoo waraabdee gadhiisaa jirte wanca barbanii haasin. Viidiyoo waraabdee gadhiisaa jirte ala tanaan ji'a lamaan dura inni heerumuu Viidiyoo waraabne deematte. Takka. Heerumuu deemattee ji'a lamaan dura waraabdee gadhiiftee diyaasbooraa. Viidiyoo kana agartee miti? Namni hin beekne hin jiru namni quban qabne hin Viidiyoo jiru. agartee moo agarte? Maali? Agartee moo agarte? Kamaali? Isa irraa waraabe moo viidiyoo isa irraa waraabe maal ta'a? Kamaali irraa waraabe? Kalee mucaa wajjin viidiyoo sitti wajjin. Dhaggeeffadhu Quban ka. qaba. Nutti himte. Kamaali? Saayidoo jira, Anan jira. Saayidoon quba qaba. Nama hedduu jira. Saayidoon quba qaba. Ati quba qabaattee hin beeku. Heerumuu deemaa jettee yeroo baay'ee ji'a lamaan dura laa namni quba hin qabne hin jiru nama hundaan mari'ataa artisi. Muktaaritti amma amma Muktaar bichatti immoo Roozaa fa'aa jira, Sa'aadaa fa'aa jira, hedduu hedduu Namni jira. si la namni quba hin qabne hin jiru. Hiriyoota biraan geette amma Bar viidiyoo waraabdee gadhiisaa artisuun dho isaan jirtu sin jedha waan kana. Obboleessi isaa quba qaba maammaan. Akka isiin heerumuu deemtu. Akka isiin heerumuu deemtu quba qaba. San dhiise amma quba qabaa Ile deemu kun waatu sanii miti deengada viidiyoo gisee waraabdu isin bira jirtu moo bira hin jirtu Jiraadhoo qoy jiraadhoo. Ishi bira jirta. Bira Jiraadhoo jedhe. Qoy jiraadhoo maal eesh alfarqu yaani. Viidiyoo sana waraabsisuun Maaltu garagara? Situ harka keessaa qaba. Keessa Harkummaan kun maal abboo meeqoo afaan Oromooti? Harki kun maali? Keessa jiraan maal? Keessa jira anatu harka Obboleessa keessaa kiyya. qaba jedhama. jechu. Lala. Hin jirta gaafa. Qoy. Jiraadhee dhiisee wanni kun maaluma garagaara isiin heerumuu deematte ji'a tokkoon dura namni hundi keessaa qaba. Keessa jira bedheen gadda bira jira kana maaltu waliif mee maaluma Yoo Maa dhugaa akka ta'e? jiraatte. Ati Bira yoo jira dhugaa jettu maa Bira hin jiru siin jedhe bar. Maal si sodaadhee bira hin jira siin jedha. Si bira hin jiru osoo bira dhaadhee biruma jira siin jedha maaliif udayyuu taanaan nu duraanuu jaartiin teessirra heerumte. Osoo qabuu dandeette duraatu furmaata itti goota. Lakka akkas hin jedhamu beekate illee amma. Maa bar nama kijiba laa nama anu saahiba isaa jedhee nuwaayyuu waliin deemee jara lama walii araarsu amata meeqa guutuu caaltu maqaa isaatiin nu araarsite daa'ima fuudhee Dhaggeeffadhu. inni deebiseeti waliin jira tanaan jedha. Dhaggeeffadhu. Yoo eegi quba qabaatte viidiyoo illee itti agarsiifte miree. Eenyutti? Viidiyoo Yaa kee obbole isa hime qajeelchee viidiyoon kamaal yaa viidiyoo kalee ma wareen gadda gadhiisanii an viidiyoon dura Sanii bara. miti. Osoo inni viidiyoo walii waraabin yaa kee waan akkanaatu jira mucayyoon heerumuu deemtii mucaanuu dhufe jedhanii jedheen himi waan biraa natti haasa'a. Amma guutumaan guutuutti Mustafaan harka keessaa qaba. Mustafaan Maal jecha harka keessaa qaba? Maal jechuu maal jechuu? Parsantii dhibba keessaa. Hiikkaan hoo maali? Dhibba keessaa torbaatama Hiikkaan maalii jedhee harka keessaa qabaachuun kee? Situ walitti quunnamsiisaa jira. Maaliif Si maaliif? si fidee namticha. Mucaan waluun beeynu maaliif? Situ itti fide. Na dhageeffadhu sitti. An seeraan gaafadha. Si galee nama isa wajjin. Seera bira illee hin gahin amma. Dhagee akka waan kan nama si lafa dhiitu kana Dubbiin gaaf seera bira geette rakkoolee geette. Seera bira abbaa geette koko seera seera kana seera kana nurlee ni beeyna jedhe ilaan oshee. amma Anna tasaayibummaa ta'e naaf malee. gabaabatti bakka isin jirtu na argisiisu. Maalmoo? Maaliif si garsiisa? Situ quba qaba. Boo beekte amma dubbiin gaaf seera. Maaliif si garsiisa? Maaliif? Inni gaafa nan hojjetu. Maaliif jedhe? Maaliif? Yoo beekte. Amma osoo namtichi Eshi haasa'e quba naan jedhe koko. qabdu. Quba qabdu. Bakka isin jirtu na argisiisu. Yoo isa amma osoo dhiira taate isa barbaaddee qabdee rarraafta malee asii. Isaa miti sii karaa koo qabu. Inni barri amma Harka qaqqabe kaa xiqqoo kabajaa godhu. aboon nagee. Dhaggeeffadhu gaafoo isin Kabajaa tu qolanne kabajaa sii kabajaa kan nama. Amma isin walitti hin taffisna gaafa afaanii walii hima. Laakii bakka isin. Harkaan qabu. Afaanii walii deebisa. Qoy Mustafa. Qoy Mustafa. Mustafa. Mukhtar. Mukhtar. Ara Mukhtar. Mukhtar. Awak gadis. Gadis ka. Mukhtar. Mukhtar. Mukhtar gadis. Awak ketat. Mukhtar. Awak ketat. Awak ketat.